Harkafuni asham akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota televezyiinii FIB. Qophiin ispoortii FIB keenya guyyaarraa jalqabeeti kan jiru. Qophii ispoortii FIB keenyaatiin akkuma maleeffatame dhimmoota ispoortii biyya keessaaf biyya alaa xiyyeeffannoo barbaadan irratti kaasnee marii taasisaa kan waliin turu ta'a. As istuudiyoo keessaa ana jireenyaa dinqisaa fi Biiltoon Qo'ashannaa fi Darajjee ogeeyyii kaameraa keenya Oliyaad Badhaasaa fi Abdii Dassaalenyi waliin ta'uun turtii taasisna. Hamma xumura qophii keenyaatiin waliin turan affeerraa keenya. Eessa hin deemina. Ispoortiin FIB turtii taasisnuun biyya keessaa dhimma arganne Federeeshiniin Kubbaa Miilaa Oromiyaa yaa'ii idilee tokkoffaa isaa taa'eeti kan jiru. Yaa'ii idilee kanaatiinis namoota waggoottan afran itti aananii fi pirezidantii fi koree hojii raawwachiistuu ta'uun federeeshinicha tajaajilan filatee ifoomseeti kan jiru. Waa'ee kanaa wanti kaasni ilaallu jira. Biyya keessaatti dhaabbanni Sport Zone jedhamu badhaasa taphattoota ciccimoo fi leenjisoota ciccimoo garaagaraaf kaleessa galgala kenneeti kan jiru. Waa'ee kanaas kaasni wanti ilaallu jira. Gara alaatti yoo baanu liigonni garaagaraa kan torban kanaatiin taphuun taasifaman jiru. Premier League Ingiliz torban torbaffaatiin taphuun taasifaman jiru. La Ligaatiin derbii Madridiitiin Wanda Metropolitan irratti Real Madrid fi Atletico Madrid taphni isaan taasisan tapha xiyyeeffannoo maatii kubbaa miilaa argate ture. Bundesliga irratti Bayern Munich otoon eegamin Augsburgitiin galchi tokkoof duwwaatiin injifatameeti kan jiru. Faransaay irratti Paris Saint-Germain gara Group Hamaatti imaluun Olympiacos Lyonetiin galchi Lionel Messi lakkoofseen injifachuun injifannootiin tufeeti kan jiru. Dhimmoota biroos kaasnee kan waliin ilaallu jira. Hamma xumura qophiinyaatiin waliin turan affeerraa keenya. Eessa hin deemina. Jiru. Jirra. Nagaa. Makiinyataa ceenu waa'ee Federeeshinii Kubbaa Miilaa Oromiyaa wanta gabaabsinii kaasnu dheengadda gaafa sanbat xiqqaa yaa'ii idilee tokkoffaa isaa taa'eetii kan ture. Yaa'ii idilee kanaatiinis namoota federeeshinicha pirezidantii fi koree hojii raawwachiistuu ta'uun waggoottan afran itti aananiif isa tajaajilan filateeti kan jiru. Waa'ee kanaa kaasni taasifu. Gaafa sanbata xiqqaa darbeetiin koree hojii raawwachiiftuu waggoottan arfan dhufan kanarratti hojii isaanii fudhatanii yookiin immoo itti gaafatamummaa isaanii fudhatanii Federeeshinii Kubbaa Miilaa Oromiyaa gara fuulduraatti tarkaanfii tokko tarkaanfachiisu jedhamanii abdataman filannootti dhiyaatanii filannoos darbanii kan jiran namoonni torba beekamaniiti kan jiranii akkuma beekamu pirezidentii Federeeshinii Kubbaa Miilaa Oromiyaa fi itti aanaa akkasumas koree hojii raawwachiiftuu waan namoota 5 filamaniiti kan isaan jiran akkuma beekamu jireenyaan yookaan ilaallee namoota filataman kana akka Federeeshinii Kubbaa Miilaa Oromiyaaf pirezidantii ta'anii namni filataman Dr. Waajjiraa Simaam magaalaa Bishooftuu irraa bakka bu'anii kan turan Federeeshinii Kubbaa Miilaa Oromiyaaf pirezidantii ta'anii waggoottan arfan dhufan kan waliin turan ta'uu akkasumas itti aantuu ta'anii kan filataman Aadde Abarraash Taaddasaa magaalaa Bishooftuu irraa isaanis bakka bu'anii kan deeman ammas filatamanii waggoottan itti aantuu ta'anii waggoottan arfaniif kan itti fufan ta'uu akkasumas namoonni 5 miseensa koree hojii raawwachiiftuu kana ta'anii namoonni itti fufan namoonni 5 filataman keessaati warri jalqabaa obbo Darajjee Mulaatu magaalaa Naqamtee irraati akkasuma obbo Girmaa Baqqalaa Guddina Shawaa Kaabaa irraati akkasuma obbo Dinquu Abbabaa magaalaa Lagaxaafoo Lagadaadii irraati akkasuma obbo Kabbadaa Warquu magaalaa Sabbataa irraati akkasuma Dr. Ingidaa Alam Awaas magaalaa Adaamaa irraati filatamaniiti kan jiranii namoonni kun 5 miseensa koree hojii raawwachiiftuu Federeeshinii Kubbaa Miilaa Oromiyaa ta'anii waggoottan arfan dhufaniif tajaajila kennuu jechuudha. Itti gaafatamummaa fudhatan kana waliin wal qabatanii Federeeshinii Kubbaa Miilaa Oromiyaa fi akkasuma reef ispoortii Kubbaa Miilaa Oromiyaa waliin wal qabatu tarkaanfii tokko kanaan dura irraati gara fuulduraatti deemsu jedhamee abdiin itti kennamee wal harkaa fuudhinsi taasifamee argan inni jiru. Bakka carraa ta'e bakkicha argameen ture magaalaa Adaamaa hoteela Maafiitti ture yaa'iin kun kan gaggeeffame namoonni filannoo kanaaf dhiyaatan kaadhimamtoonni jechaadha. Baay'een isaanii piroofaayiliin isaanii olaaltu namoota kubbaa miilaa wajjin firooma qaban jechuu dandeessudha. Keessattuu magaalaa Naqamtee bakka bu'uun kan dhufan kanaan dura pirezidentii kilaba bulchiinsa magaalaa Naqamtee ta'uun tajaajilanii kan turan kilaba bulchiinsa magaalaa Naqamtee hojii faayinaansii kilabichaa guddisuu irrattis shoora isaan taphatan laayyoo hin turre kanaatti alatti kilabni bulchiinsa magaalaa Naqamtee yeroo garaagaraatti liigii olaanoo keessatti sadarkaa olaanaatti dorgomaa yeroo ture shoorri isaanii laayyoo hin turre namoota biizinesii garaagaraa keessattis kubbaa miilaa Oromiyaa gara fuulduraatti tarkaanfachiisuuf ikoonoomikaalii waan jiru kaasanii haasaniiti kan turan kanaatti alatti mariin taasifameeti kan ture raawwii hojii bara darbee fi karoora
hojii bara haaraa kana wajjin wal qabatee wantoonni ka'an jiru gama faayinaansiitiin gama hundumaatiin kilaboonni Oromiyaa bakka buutiin sadarkaa garaagaraatti liigota garaagaraa keessaa Itoophiyaa keessatti dorgoman maal fakkaatu akkaataa kamiin qophaa'aa jiru maaltu jira hanqinoota kam turanii waan jiru hunduma kaasanii marii taasisaniiti kan turan. Hanqinoonni kun ni furamu jedhameetu kan eegamu akkuma kanaan dura kaasaa turre qophiilee keenya daddarban irratti kilaboonni magaalaa Oromiyaa irraa gara Beetking Premier League Itoophiyaatti dhufaa jiran irree kilaboonni hammi isaanii yookiin immoo hammi lakkoofsa isaanii xiqqoodha jennee kaasaadha kan turre lama gaggeessinee tokko arganneerra kana jechuun hangi ol dhufu dachaa hir'ateeti kan jiru hanga gadi hamma kilaboota gadi bu'an irraati kana wal qabdee wal bira qabdee olaalte kanaaf hojii manaa guddaatu isaan eeggata jechuun ni danda'ama sababni isaa kilaboonni gara Premier League Beetking Premier League Itoophiyaatti ol dhufan Oromiyaa irraati lakkoofsaan daran akka baay'ataniif ammas itti gaafatamummaan isaanitti waan kennamu fakkaata yoo kaaftee ilaaltes maatiin kubbaa miilaa isaan irraa kan isaan eegan yoo jiraateen sadarkaa jalqabaa irratti taphata kilaboonni lakkoofsaan baay'ee ta'an gara Beetking Premier League Itoophiyaatti akka dhufaniif irree hojii guddaadha jettee tilmaamuu dandeessa. Dhimmoonni kun egaa dhimmoota ispoortii hojii wal qabannee qabsiisnee kaasnudha. Sadarkaa gaariitti kilaboota Oromiyaa liigii olaanoo keessatti argaa turre gaaffiin konsisteensii yeroo garaagaraatti ka'aa ture malee keessattuu kilaba bulchiinsa magaalaa Naqamtee kilaba bulchiinsa magaalaa Shaashamannee dabalatee jechaadha. Kilaboota garaagaraa argaa Buraayyuu dabalatee. Amma torbeewwan lama yookiin sadii hafan qofaatti dursaa turanii sanaan boodadha kan isaan sadarkaan isaanii irraa fudhatamee kilaboonni biraa carraa ol dhufu argatan kun immoo konsistentii yookiin immoo itti fufiinsaatiin gahumsa itti fufiinsaa qaban agarsiisuu dadhabuu irratti waan ta'eef kun irratti hojii hojjetamuu barbaada natti fakkaata. Rakkoowwan kun egaa hanqinoonni kun hooggansatti aanuutiin furamu abdiin jedhamu kennameeti kan jiru biyya keessaa dhimma biraa arganne ispoort zoon kaleessa sirna badhaasaa fi beekamtii ispoortiisu cimoo biyya kanaaf kaleessa kennaniiti kan jiran qopheessitoota sirna badhaasicha kan ta'an gaazexeessaa Said Kiyaarii fi Makwaanint Barhee karaa televezyiinii faanaa tamsaati kan ture sirni badhaasicha kaleessa egaa sirni badhaasaa taasifameeti kan jiru taphataan cimaa Itoophiyaa bira darbee jedhamee kan badhaafame taphataa Qiddus Giyoorgis sarara gidduu Qiddus Giyoorgis keessatti beeknu Gaatoch Paanoom taphataa cimaa ispoort zoon bara kana jedhamu filameeti kan jiru Biruuk Bayyanan kilaba bulchiinsa magaalaa Hawaasaa irraati taphataa dargaggeessa umurii 23 gadi cimaa jedhamu badhaafameeti kan jiru leenjisaa Zaruun Shangataa leenjisaa Qiddus Giyoorgis akkuma EBC jechaadha leenjisaa cimaa bara kana jedhamu badhaafameeti kan jiru Charles Likwagoon taphataa biraa isaa Qiddus Giyoorgis irraati karreegaa cimaa bara kana jedhamu filameeti kan jiru Dr. Haile Yesuus Baazzaze abbaa murtii cimaa yookiin abbaa murtii haqa qabeessa bara kana jedhamu. Haqa qabeessa jedhamanii kan isaan filatamanii yoo ilaaltes hin malaaf jettee kaasuu dandeessa abbaa murtii kanaatiif yeroo baay'ee abbaa murtii haqa qabeessa yookiin immoo guutummaan guutuutti itti siqanii taatiiwwan ta'e yeroo baay'ee naannoowwan kubbaa miillaatti yeroo baay'ee amala abbaa murtummaa keessatti wanti jiru yoo jiraate jireenyaan naannoowwan kubbaa miillaa jiru sanatti yookiin immoo kubbaan jirtu sanatti itti dhiyeenyaatiin yookiin immoo distaansiin isaan gidduu jiru yoo xiqqaate foolis jennu kanas yookiin immoo balleessan taphataa irratti hojjetus ta'e wantoota garaagaraa arguuf itti dhiyeenyaan waan jiraniif guutummaatti arguu waan danda'aniif leenjistoonni abbootiin murtee yeroo baay'ee akka itti siqanii yookiin immoo distaansiin isaanii gidduu jiru akka xiqqaatudha kan barbaadamu yeroo baay'ee abbaan murtee kun immoo kaaftee ilaalte gahumsa olaanaadha yeroo baay'ee kan isaan taphoota Beetking Premier League Itoophiyaa gaggeessaa turan jechuun ni danda'ama murtee isaan kennaa dabarsaa turan irree haqa qabeessa akkasuma amala gaariis waan qabaniif waan isaan murteessan irree taphattoota biratti fudhatama qabaata yeroo baay'ee haqa qabeessummaa waan murteessaniif taphattoonni irratti gaaffii hin kaasan yookiin immoo komii hin kaasan yeroo baay'ee callisanii waan fudhatanii deeman fakkaatu. Yeroo garaagaraatti abbaa murtee kun egaa abbaa murtee cimaa jedhamu badhaafameeti kan jiran tarii Baamlaak Tasammaa Wayyeessaatti aanee abbaa murtee cimaa haqa qabeessa Pirimeer Liigii Itoophiyaa keessatti qixa barbaadamuun perform godhu jechuu dandeessa. Liidaa Taaffasanis abbaa murtee koorniyaa dhalaa haadha murtee jennu. Arbitra international waan jiraniif. Saalaan jijjiiramuteetu. Haadha murtee jennuudha. Haadha murtee dhalaa. Abbaa murtee. Koorniyaa dhalaa cimtuu Itoophiyaa jedhamuun badhaafameeti kan jirtu sirna badhaasicha irratti egaa taphataa seenaa qabeessa garee biyyaalessaa Itoophiyaa duraanii taphataa Eertiraa ture yeroo Itoophiyaa fi Eertiraan biyya tokko sirna tokko jalatti bulaa turan jechuudha. Bara 1963 gareen biyyaalessaa Itoophiyaa waancaa Afrikaa ofii qopheessee Finfinnee irratti garee biyyaalessaa Misir injifatee taphataa shoora isaa olaanaa baate jechuun danda'ama. Luciano Vassallo
ganna 87tti engadda biyya Itaalii biyya Baasaatti du'aan addunyaa kanarraa boqotee jedhameeti kan jiru wayita gabaabaf daqiiqaa tokkoof moment of silence ta'eefii ture. Dhiyeenya kana kubbaa miilaa irratti wanti kun baay'eetii kan inni jiru waan ta'eef asii biyya keenya keessattis waan dhufee fakkaata. Akkasuma wanta tiin kaasin kan dabarte sirna badhaasaa kanarratti galchii miidhagduu bara kanaatiin Roobiil Takila Mikaa'el galchii miidhagduu bara kanaas injifateeti kan inni jiru. Guutummaan guutuutti bara dorgommiin kun sirni badhaasaa kun yeroo lammaffaa fi kan Itoophiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru ispoortii zooniin. Deeggartoonni amala qabeeyyii bara kanaa jedhamuun kan badhaafaman deeggartoota Bahar Dar jedhamanii kan jiran kaleessa sirni badhaasaa isaaniifis gumaacha miti kan jiru waan fedheefu sirni badhaasaa kunii fi sirni kenniinsa beekamtii ispoortistoota biyya keenyaaf karaa qopheessitoota ispoortii zoon dhiyaachaa jiru waggaa lammaffaaf gaggeeffamee jiru kun jajjabeeffamuu qaba. Gama hundumaati. Beekamtiis argatee waan jiruuf Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa biraarree wanti kun immoo jajjabeeffamuu qaba taphattootaaf irree taphattoonni mooraaliitiin akkasuma leenjistoonni akkasuma abbootiin murtee isa qofaa otoo hin taane deeggartoota biraatti irree deeggartoonni Bahar Dar bara kana badhaasa kana argatanii waan jiraniif deeggartoonni kilaba biraa immoo badhaasa itti aanu kana argachuuf amala qabeessummaatiin kilaba isaanii yoo deeggaran kun kilaba isaaniif bu'aa qabeessummaadha. Akkuma kanaan dura kaasaa turre yeroo irra deebiitiin kilaboonni deeggartoonni sababa deeggartoota kilaboonni garaagaraa yeroo baay'ee adabbiin irra gahaadha kan ture jireenyaan kaafne yeroo baay'ee kaafne haasaa ture qophii keenya kanaan duraarratti kan hanqina naamusaa waliin wal qabate kanaaf tokko kilaba isaanii baasii irraati hambisu kan gama biraatiin immoo badhaasota akka kanaaf irree yeroo san kaadhimaman argita waan ta'eef kun jajjabeeffamuu qaba yaadni jedhu akkuma kanaan dura xiqqooshee otoo weerarri vaayirasii koronaan mul'atiin dura deeggartoota Maqalee Sabaa Indartaa fi deeggartoota Buna Itoophiyaa gidduutti xiqqooshee huligaanizimii wanti fakkaatu wayii tokko mul'ateeti kan ture dirree keessatti dhagaa walitti guuruu jechoota hin taane wal arrabsuu wanta ispoortii bakka hin buuneetiin yeroo argaa ture tokko jira dhimma keenya gara alaatti ta'uun beeyin dura dhimmi biyya keessa arganii tokko Qiddus Giyoorgis tapha gulaalii waancaa Chaampiyoons Liigii Afrikaatiin kilaba Sudaan Al Hilaaliitiin injifatamuun dorgommicha ala ta'eeti kan jiru. Galchii dhaqaa asitti magaalaa Bahar Dar internaashinaala Bahar Daaritti istaadiyeemii irratti taphataniin Qiddus Giyoorgis tapha jalqabaatiin galchii 2-1 ture kan injifatee Sudaan deemanii galchii 1-0 daqiiqaawwan xumuraa irratti galchii irratti lakkaawwameetiin ida'ama goolii 2-2 qixa ta'uutiin galchii asitti dhufee Qiddus Giyoorgis akka shaampiyoonsii liigii Afrikaa keessaa bahuuf qooda isaa bahateera jechuun danda'ama. Waan fedheefu kilaboonni keenya egaa waltajjii Afrikaa irratti immoo hammam ammas akka ija fuudhanii fi jalaa fi hiikkatan nutti agarsiisaniiti kan jiran. Qiddus Giyoorgis garba seenaa qabeessa garuu zaatmaach gara Afrikaatti yeroo deemu waltajjii Afrikaa irratti kilaba baay'ee imaluu arguun ammas ulfaateeti kan jiru. Kabajamtoota daawwattoota televezyiinii FIB hordofaa kan jirtan qophii ispoortii FIB keenyadha. Dhimma ispoortii biyya keessaa fi biyya alaa irratti kaasnee marii taasisaa kan jiru. Turtii booda yeroo itti deemnu dhimma ispoortii baargamaa arganitti kan ceenuta nu waliin turan ammas affeeraa keenya isa hin deeminaa sini jenna. Ispoortiin FIB katfeetti kan jiru kabajamtoota daawwattoota televezyiinii FIB dhimma ispoortii baargamaa arganitti yeroo ceenu dhuma torban kanaatiin liigoonni Awurooppaa garaagaraa taphoon taasifaman jiru. Dhimmoota kana kaasnee kan laallu ta'a. Darbii Maadriidiitiin taphni Waandaa Meetiroopoolitaan biratti Atileetikoo Maadriidii fi Reyaal Maadriid waliin taasisan tapha eegamaa torban kanaa ture jechuun ni danda'ama. Mee tapha Laaliigaa kaleessa kanaatiin haa jalqabnu taphichaan duragaa dhimmoonni kontiroovershaal ta'an baay'ee ka'aati kan turan keessattuu taphataa sarara fuulduraa Reyaal Maadriid lammii biyya Biraasiil irratti engadda gaafa torban darbichaadha. Tapha Laaligaatiin Maayoorkaa irratti galchee erga lakkoofsee booda deeggartoota Maayoorkaa fuuldura deemee ragadiiti kan ture. Achii booda dhuma torban kana keessa mata duree ta'eetti kan ture taphataan kun keessattuu sanyummaatiin arrabsamaati kan ture. Zeenofeebiyaa waan jedhamu beektaa ta'ee fi nama qomoo lammii biyya biraa ta'e jibbuu waan jedhamu waan kanaaf saaxilameeti kan ture taphataan kun kanaan dura taphattoonni galchee erga lakkoofsanii booda akkaataa garaagaraatiin yeroo isaan gammachuu isaanii ibsachaa turan argaati kan turre Viniisiyees irratti qofa miti kan jalqabame Roonaaldiniyoo gochuuf akaastee ilaaluu dandeessaa dhiyuma kanallee taphataa Atileetikoo Maadriid Antoine Griezmann Neymar Richarlison taphattoota hedduu kaastee ilaaluu dandeessa taphataan kun waan halluun qaamasaa halluun gogaasaa gurraacha ta'eef moo galchii lakkoofsee gammachuu isaa ibsachuuf qixa akka barbaadetti yoo ragadi maanni rakkoonsaa waan jedhamu kaaseeti kan ture taphataan kun kaleessa taargeetii ture jechuun danda'ama tapha bichaan dura. Yoo kaaftee ilaalte inumaayyuu
bakka bu'aa laaliigaa natti fakkaata yoo doggoruudhaa baadhee Pedro Bravo namni jedhamu kun asitti miti daansii yookiin immoo ejentoota bakka bu'oota faddaala isa jedhan kana asitti miti kan akkas daansii yookiin immoo isa ragada jennu kana asitti miti dhaqi Biraazilitti jedhee keessumaa biraakeetti banee moonki daansi maqaa keessumaa maqaa baasima kan ture kan Vinicius irratti yaada Kalisa naannoo staadomiin Waandaa Meetiroopoolitaanoos deeggartoonni Atileetiikoo Maadriid Vinicius Jaldeessaa afaan Ispaanishiin hiikeetinidha. Jecha yeroo isaan gara staadomii seenaa turan. Staadomii keessatti karaa kan banee jireenyaan namicha kana jettee kaasuu hin dandeessa. Pedro Bravoodha. Jalqabumaan kana kan kaasee akka kanaatti kaasaa ture. Inumaayyuu taargeetid akka ta'e miidiyooliin garaagaraa waa'ee taphataa kana inuma kanaan dura kaasaadha kan ture. Qophii keenya kanaan dura irratti surmasaayyuu kanatti kaasaa turte dhimma kanaa qofa osoo hin taane iyyuu Vinicius Junior bara kana gahumsa isaa qabu kanaatiin taargeetid maan akka ta'e beekamaadha. Taphattoonni gariin faallaa yeroo gara dirree seenaa jiran taphataa kana irratti xiyyeeffatanii balleessaa irratti hojjetanii miidhamaaf isa saaxiluuf yaalii isaan taasisaa turan akkuma jiru ta'e ammoo karaa xiinsammuudha kan itti dhufame taphataa kanatti kaaftee ilaalte. Inni miidhama qaamaa yookiin immoo miidhama balleessaa irratti hojjetamee miidhuuf taargeetii godhanii akkuma hojjechaa turan ammoo karaa xiinsammuu taphataa kana irratti gaggeeffamaadha kan jiru yoo kaaftee ilaalte. Taphataan kun of course taphoota baroota dorgommii kana lamaan irratti gahumsa olaanaa irratti kan argamu taphattoota garii faallaaf mataa dhukkubbii ta'ee akka jiru beekamaadha. Inumaayyuu diriibil yeroo godhu kubbaan taphattoota garii faallaaf mataa dhukkubbiis hamaadha jettee kaasuu hin dandeessa. Kubbaawwan achii ka'an kallattiitiin garagalchitti yeroo isaan jijjiiraman argineerra. Tapha Shaampiyoons Liigii torbii darbii irratti kaaftee ilaalte RB Leipzig walii yeroo taphatan kubbaan inni taphattoota sarara duuba garii faallaa yookiin immoo RB Leipzigtiin yeroo lama sadii doggoruudha abadda diriibil godhe ture garagalchitti kan jijjiirame. Kanaaf taphataa kana taargeetiin maan ta'ee inumaayyuu gara dirreetti yeroo seenan taphattoonni garee faallaa irratti deemaniiti kan jiran. Ammaan kana ammoo miidiyaaleen kaaftee yoo ilaalte taargeetiin ta'eeti kan jiru. Wanti kun immoo taphataa ol deemaa kanarratti ol guddataa kanarratti yeroo inni xiinsammuutiin akkas miidhamuuf taargeetii ta'ee irratti hojjetamaa jiru kanatti immoo xiqqoo taphataa kana carraan miidhuusaa olaanaa itti kaasuu hin dandeessa. Dirree irratti illee tapha kaleessaa irratti ilaalte daqiiqaa 90 guutuu reebicha irratti gaggeessaa turan jechuun danda'ama. Kun El Clasico irratti kanaan dura Pepe fi Ramos wanta isaan Lionel Messi irratti hojjechaa turan bifa fakkaatuuti daqiiqaa 90 guutuu yeroo isaan taphaticha taargeet godhatan yeroo isaan miidhaa sararaan geessuuf taphattoonni Atileetiikoo Maadriid dirree keessatti taphataa kana yeroo isaan miidhaa turan yeroo isaan daddarbachaa turan dhiitaa turan dirree keessatti lafatti yeroo meeqa isaan kufsan argaa turan. Kanaaf ilatti wayitan kubbaatu deeggartoonni Atileetiikoo Maadriid ammas kaleessas sagalee jaldeessaa itti yuusuun yeroo isaan taphataa kana xiinsammuudhaan miidhuuf yaalii taasisan. Kaleessa garuu kan nama ajaa'ibu taphataan kun umurii taphataa ganna 22 akka ta'e beekama. Yeroo baay'ee taphattoonni lammii biyya Biraasiil yoo ati inumaayyuu yoo ati baay'ee isaan qoccol ta'u ta'e itti caaluu jedhama. Kanaan amalli isaanii dhaqanii isaa ofitti amanummaan isaanii gadi bu'u hin taane yoo arrabsaman yookiin yoo buulii godhaman gahumsi isaanii tuutti caalaadha. Kaleessa waan taphataa kanarratti argine daqiiqaa 90 keessattuu galchii isheedhuma Valverde lakkoofse isa ture kubbaa taphattoota Atileetiikoo Maadriid cabsee darbee garagalchitti yeroo ilaalu Pooliin karaa garasi faar poostii irra jiru utubaan afkarroo jalaa deeggaaf deebisu Valverde argatee garagalchitti niir poostii irratti waan argateef kubbaa afkarroon deebise sanadha karaa faar poostii irra fiigaa kan ture Valverde ture. Valverdeen faar poostii irratti argatee garagalchitti kan jire. Inumaayyuu miidiyooleen garaagaraa taphataan kun galchii yoo galche ragada kana inni ragadamu jedhamee taargee maturree miidiyoolee garaagaraa ta'ee ture. Haa ta'u malee ammas raganni kun hin namne Rodrigo galchii Rodrigoon galchaniin waliin dhufanii taphattoonni ragada kana ragadan sana qofaa osoo hin taane yoo kaaftee ilaalte Premier League tapha Premier League irratti tapha Arsenaaliif Brentford gidduutti gaggeeffameen Gabriel Jesus galchii erga lakkoofiseen booda ragada kana ragadeetti kan ture. Kaleessa taphataan Rodrigoonis taphataa lammii Biraasiil akka ta'e beekama. Taphataa gahumsa jabaadhaa irratti argamu. Bara Real Madrid waltajjii garaagaraatti milkaa'ina yeroo gonfate taphataa shoora isaa olaanaa baachaa ture keessaa tokko jennee caqasuu dandeenya. Taphataan kun galchii jalqabaa kubbaa Aurelien Tchouameniin mijeessee kenneefi gara galchiitti erga geeddaree booda Vini waliin deemanii ture akkuma suura kanarratti argaa jiran daawwattoonni keenya gammachuu akkaataa kanaan ragaduutiin
achi booda taphichaan booda maal jedhe dance everywhere jedheetu Instagram irratti maxxansee ture. Kanatti kaaffee ilaalte yoo jiraate jireenyaan isa qofaa miti dhuguma yoo kaaftee ilaalte gammachuu isaanii haala garaa garaatiin kan ibsatan. Antoine Griezmann argite yoo ta'e Real Madrid natti fakkaata galchii lakkoofsee gara deeggartoota Real Madrid numaayyuu gara deeggartoota Real Madrid deemee qubee L fakkaatu adda isaarra kaawwatee miilaatiin akkas ragadu kan agarsiiseera. Waancaa addunyaa irratti irra yoo kaaftee ilaalte karaa leenjistoon deeggartoonni Krooshiyaa jiran Firaansi waliin yeroo taphachaa ture isaa deemee agarsiiseera. Sana qofaa miti namoota taphattoota baay'ee kaaftee ilaaluu dandeessa. Garuu kan Vinicius Junior kun addumatti maaliif akka ta'e inni jedhamu taargeetii maali sababni ta'eef inni bira waa biraaf osoo hin taane gurraacha qofaa fi gurraachummaan akkuma jiru ta'e ciminni isaa kunis garee faallaaf sodaachisaa waan ta'eef karaa danda'ameetiin inumaayyuu yoo kaaftee ilaalte waa kaasuuf asirratti taphaan dura taphni hin gaggeeffamin dura kookee natti fakkaata kookeedha. Yaada kenneetiin Vinicius Junior galchii lakkoofsiseen naannoo irratti akka kana yookiin immoo ragada kana yoo gaggeesse isaaf wayyoo yaada jedhu kaasee ture. Kun xinni sammuu taphataa kana irratti taphataan kun yaada isaa gara achitti hidhee dirree keessatti waan agarsiisu xiqqoo akka sodaa keessa akka gadi bu'uuf ture. Garuu inni guutummaan guututti kan inni jedhe yoo jiraate kun yeroo jalqabaaf miti yeroo baay'eedha kan irratti gaggeeffamee jiru. Kun immoo na sochoosa yookiin immoo na ho'isa yaada jedhu kaasee ture. Tuka ka'umsa naa ta'a malee anaan ga'umsa korra gadi muus waan jedhu kaaseeti kan jiru. Ingedda Baarselonaanis taphataa iseeti kan ture. Galchii 2-3 injifateeti kan jiru. Baarselonaan kan nama ajaa'ibu Roobert Lewandowskiin galchii lakkoofsuun naamne Elchee wajjin ture kan taasisan. Lewandowskiinis Laaligaatiin galchii 8ffaa lakkoofseeti kan jiru. Memphis Depay daqiiqaa 41 irratti galchii isa biraa taphataa lakkoofseeti kan ture. Premier Leaguetiin taphoota turanis muraasaan yaa caqasnu ashu dhimma biraa waan talaalu dhumarratti waan talaalu jira. Wolverhampton Wanderers Molinii irratti Manchester City keessummeessuun galchii 3-2 injifatameeti kan jiru. Gareen Bruno Lage hin dandeenye taphattoota sarara fuulduraa fi sarratti sanqina akka qabu beekama. Erling Braut Haaland galchii lakkoofseeti kan ture. Kevin De Bruyne's Erling Braut Haaland gara dirree seeninaan galchiin akka jiru waan wachaa fakkaata. Galchiin ammaanis fakkaata. Afaan Ingiliffaa dura yeroo taphannu General Truth waan ta'eef jedhamti. Fakkeenyaaf bishaan digirii seentigireedii 100 irratti yoo ho'iste hin danfa miti. Habitual action. General Truth waan jedhamu guutummaan guututti bakka teensi keessatti waan yeroo baay'ee irra deddeebine simple present tense water boils at 100 degree centigrade jedhu sun waan amaleeffatameerudha. Kun amaleeffatameera seentigireedii 100 irra ga'eenaan bishaan hin danfa. Amma immoo Haaland dirree seenaa galchii lakkoofsacha akkas ta'aati kan jiru. Erling Haaland galchii lakkoofseeti kan jiru. Sekondii 55 irratti taphichi jalqabe. Jack Grealish bara darbee paawundii miliyoona 100tiin Aston Villa irraa kan mallatteessifatan galchii ajaa'ibdu tokko lakkoofseeti kan ture. Taphataan biraa galchii lakkoofse Phil Foden ture. Newcastle St James Park irratti Bournemouth waliin taphatan taasisan galchii tokkoon ture. Kan qixa golome Tottenham Hotspur Leicester City keessummeessuun galchii 6-2 walakkaa darzana irratti lakkoofseeti kan ture. San Heung-min jijjiirama garreesseenuun haatirikii hojjeteera. Taphataan biraa galchii lakkoofse Harry Kane ture. Brendan Rodgers is matter of time kana booda abbootii qabeenyaa Leicester City irraati ilma Vichai Sravadhana Prabha irraati murtoon kamiyyuu irratti darbe kana booda isaan iyyuu waan morman hin fakkaatu. Waan nama hin fakkaatan isaan mutu hin gadda kanaan booda waan amma mormu natti hin fakkaatu jedhaniiru tapha hin gaddaatiin booda kan yaada isaan kaasan yoo kaaftee ilaaltes dhugumadha. Inni jalqabaata torbii darbee kaafnee turre qophii keenya torbii darbeetiin rakkinni isaa leenjisaa osoo hin taane akka boordii ta'e kanaan dura kaasneera taphattoota garaagaraa isaatti barbaadan akka hin fidamnee fi haa ta'u garuu yoo gaggee hojii kanarraa gaggeeffaman ta'es akka amanan isaanumti kaasaniiru yaada isaanii. Modelli biizinasii isaanii yoo ilaalte amma Leicester City waggaatti taphataa cimaa tokko dirqama gurguruu waan fakkaata. Bara kana Wesley Fofana gurguraniiti kan jiran Chelseaatti bara darbe Ben Chilwell gurguruun isaanii yaadatama. Harry Maguire wayii tokko gurguraniiti kan turan isa dura Riyad Mahrez akka kanaatti waggaatti N'Golo Conte Danny Drinkwater akka kanaatti kan ture waan fedheefu bara kana gaa taphataa Kasper Schmeichel illee gadhiisaniiti kan turan karreegaa isaanii seenaa qabeessa ture. Waan fedheefu Leicester Citynis bara kana gaa leenjisaa jijjiiruun who is next gaaffiin jedhu ka'uun qaba. Brendan Rodgers
gaggeeffamu waan ol fakkaatu Arsenal kaleessa gara Brentford Community Stadium itti imaluun darbii Londoniitiin kilaba magaalaa London akka ta'een beekama. Garees Thomas Frankiitiin Brentfordiitiin galchii 3-2 injifateeti kan jiru. William Salibaan galchii lakkoofseera taphataan sarratti kun Gabriel Jesus taphataa sabaraa galchii lakkoofsee ture. Bara kana ganna kana taphataan Arsenal bara kana Porto irraa mallatteeffate Fabio Vieiraanis galchii ajaa'ibdu tokko saanduqa penaltii ara lakkoofseeti kan jiru. Taphataan kun yeroo jalqabaaf filannoo jalqabaatiin garreetti seenee Arsenaliif tajaajila kan kenne kaleessa ture. Taphattoota 19 filannoo jalqabaatiin garreetti seenuun Arsenaliif galchii lakkoofsan keessaa isa tokko ta'eeti kan jiru. Garuu adda kan taasisu kansaa galchiin isaa isheen jalqabaa sun saanduqa penaltii ture. Kan lakkaa'amte Arsenal gara sadarkaa tokkoffaatti deebi'ee dhufeeti kan jiru. Taphattoota 19 jalqabaa yeroo jalqabaatiif hiriiranii galchii lakkoofsan akkuma beekamu saanduqa penaltii keessaa ture kan lakkoofsanii ansaa kan adda godhu yoo jiraate saanduqa penaltiin ala ture galchii rukutee kan lakkoofse taphataan kun yoo ilaalte qaamaatiin waan haphii fakkaata. Garuu kubbaawwan akka kana gara afkarrootti erga yaadni jedhamu yoo kaaftee ilaalte yookiin gascherii masaa yookiin immoo qaamuma isaa kana yoo ilaalte kubbaawwan akka kana humna qaban yookiin immoo paaworii qaban gara galchiitti erga jettee taphataa kanarraati expecting gootu ture haa ta'u garuu bukaa isaa kanis kaleessa kubbaawwan gara galchiitti geeddaraman lama mijeessee kenneeti kan ture. Kanaanis gaa taphataan kun walumaa galatti amma umrii isaa ganna 21 akka ta'een beekama. Kubbaa 18 Arsenaliif mijeessee kenneeti kan jiru. Kubbaa 18 immoo gara galchiitti geeddaree kan jiru. Walumaa galatti kubbaawwan 36 galchiiwwan 36 Arsenal argateef sababa ta'eeti kan jiru. Kanaan dura umurii kanaatiin seenaa isarra fooyya'aa ta'e hojjetanii kan turan Nicola Anelka ture. Walumaa galatti galchiif assistiin sabaa isaa 35 ture. Isarra garuu sadarkaatti lammaffaa ta'eeti kan jiru. Cesc Fabregas taphataa Arsenal ta'e otoo umuriin isaa 21 guutiin galchiiwwan 63 Arsenal argateef sababa ta'eeti kan ture. Taateen tokko Arsenal irratti kan uumame tokko jira ture kaleessaatiin jireenyaa yoo kaaftee ilaalte taphataa dargaggeessa Premier League qofaa miti Championship keessatti irree taphataa dargaggeessa jedhameeti kan jiru. Taphataa umurii 15 fi guyyoota 181 eeyitaan yeroo jalqabaatiif gara dirree seenee taphataa dargaggeessa Premier League aan Arsenal qofaa otoo hin taane Championship keessatti irree taphataa dargaggeessa jedhameeti kan jiru. Harvey Elliott taphataa Liverpool ture. Riikardii umurii xiqqaatiin Premier League irratti taphachuu kan yeroo Fulham ture. Umurii 16tiin umurii waggaa 16 fi guyyaa 30 natti fakkaata kanaatiin ture. Riikardii isaa fooyyesseeti kan jiru. Taphataan kun Everton West Hamitiin galchii 1-2tiin injifateeti kan jiru. Neil Maupay taphataa Brighton Hove Albion irraa ganna kana mallatteessifatan ture. Galchicha kan lakkoofsisee tapha jalqabaa isaa injifateeti. Yeroo jalqabaatiif yoo kaaftee ilaalte leenjistoota jalqabaa gaggeeffaman jedhamee sadarkaa jalqabaa irratti taa'e kan ture Frank Lampard ture. Frank Lampard tapha jalqabaa isaa kaleessa qabxii 3 West Ham irraati garee David Moyes irraati fudhateera. Qabxii torbaatiin gara sadarkaa isaa gara 13-12tti fooyyeffateeti kan jiru. Egaan seeri'aatiin taphni qabxiiwwan ajaa'ibsuu galmaanii kan jiran isaan haa caqasnu. Odunii seen Inter Milaaniitiin keessumeessuun galchii 3-1tiin injifateeti kan jiru. Garee Simone Inzaghiitiin Cremoneen seen dirree isaa irratti Laasiyootiin keessumeessuun galchii 4-2 injifateeti kan jiru. Fiorentinaan Hellas Veronaatiin galchii 2-2 yeroo injifatu. Kilabni seenaa isaa keessatti jalqabaaf gara seeri'aatti ol guddate. Kilabni muummee abbaan qabeenyummaa isaa kan muummee ministeera Xaaliyaan duraanii fi abbaa qabeenyaa AC Milan duraanii Silvio Berlusconi ture. Monzaan Juventusiitiin keessumeessuun galchii 1-2tiin injifateeti kan jiru. Injifannoo seeriyaa isaa jalqabaa kilaba seenaa qabeessa seeriyaa irratti lakkoofseeti kan jiru. Kan nama ajaa'ibu Angel Di Maariyaan daqiiqaa 40ffaa irratti balleessaa taphataa Monzaa irratti raawwateen dirree keessaa kaardii diimaatiin ari'ameeti kan jiru. Leenjisaan Juventus Maxi Allegri illee kanaan torban darbe balleessaa raawwataniitiin kaardii diimaatiin naannoo qarqara dirree touchline yookiin teeknikaal eriyaa kan dhaabanneef dhorkamanii kan turan. Kaleessa istaandii keessa taa'anii ture taphicha daawwachaa kan turan. Waan fedheef Juventusis waan ajaa'ibaa agarsiisu Roomaan dirree isaa irratti Ataalaantaa garee Gianpiero Gasperini keessumeessuun galchii 1-2tiin injifateeti kan jiru. Milan shaampiyooniin bara darbee istaadiyoomii isaa San Siro irratti Naapoolii keessumeessuun galchii 2-1 injifateeti kan jiru. Liigii Faransaayitiin qabxii tokko caqasnu ashu Olympikas Lyon Group Hamaa irratti Paris Saint-Germainiitiin keessumeessuun galchii 1-2tiin injifateeti kan jiru. Lionel Messiin galchii kubbaa Neymar mijeessee kenna gara galchiitti geeddareeti kan ture. Walumaa galatti tapha 8 bara kana taasiseetiin galchiiwwan 5 walumaa galatti Ligue 1 immoo galchii 4 lakkoofseeti kan jiru. Lionel Messi of argachaa waan jiru fakkaata. Dhimmoota biroo yeroo itti aanu kaasnee ilaallu ashu yeroon keenya asumarratti akka dhaabnuuf waan dirqisee fi kabajamtoota daawwattoota televezyiinii FIB hordofaa kan turtan qophii ispoortii FIB kenna ture. Dhimmoon ispoortii biyya keessaaf biyya alaarratti kaasnee bal'inaan marii taasisaa kan ture. Istuudiyoo keessaa ani jireenyaa dinqisaa fi Ashannaaf Darajee si waliin turtii taasisneeti kan jiru. Ogeeyyiin kaameraa keenya Abdii Dasaalenyi fi Oliyaad Badhaasaa turan. Yeroo itti aanu dhimmoota biroo qabannee hamma walitti deebinutti nagaan tura.
horaa bulaa diibana.